Saudi Arabiyaan, Bahrain, Kuwait, Dubai. Saudi Arabiyaa fi keessattuu Saudi Arabiyaa fi Kuwait jechuudha banamanii jiran jechuudha. Warroonni Kuwait deemuu barbaadaniif warroonni Saudi Arabiyaa deemuu barbaadan banamee jira jechuudha. Akkasuma umraa Ramadaanaaf jechuudha warroonni deemuu barbaadan karaa obsaa teekinotiin argachuu dandeettan jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya asuma warroonni YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuudha jabeessaa isaanii jechuu barbaada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam nagaa keessanii fi keessanii isiniin jecha hordoftoota fi kabajamtoota keenya Ramadaana Rabbiin sanaa gootu ana haalee keenya wajjin horiyoota keenya wajjin obboleewwan keenya wajjin Rabbiin sanaa gootu bagattiin isin ga'e bagattiin nu ga'e isiniin jecha Ramadaanallee kan nagaan dhufee kan nagaa keessumaa keenya kabajamaa jaalatamaa nagaan Rabbiin nurra haa galchu. Akkasuma warroota hordoftoota amantaa kiristaanaa hunduma keessaniyyuu soomana keessan waggaan kan isinii dhufu Rabbiin nagaan isin somsisee nagaan isin hiisisu isiniin jechuu barbaada. Asuma gara viidiyoo kiyyaatti isin dabarsaa. Viidiyoon kiyya maal yoo jettanii warroonni Kuwait akkasuma Saudi Arabiyaa akkasuma umraa wal makatee warroonni deemuu barbaadan Saudi Arabiyaa banamee jira jechuudha. Biyyoonni garaagaraa banamee asuma asirratti mootummaan karoora seera haaraa baase jechuudha. Seera haaraa baase kana keessatti nama miliyoona tokko namoonni Itoophiyaa jechuudha gara hojjettu gara biyyoota Arabaa deemutti nama miliyoona baay'ee cima. Dhugaa har'aan wantoonni nuti waliin ilaallu sababa maaliitiin namoonni keenya biyyarraa ka'anii gara biyyoota biraa imalan. Biyyoonni biraa mootuyyuu gara kanarraa waan cufamaa jirtu natti fakkaate odeeffannoo isa wanta illee qabu garuu caafii waa dhageen jira. Sababa kanaan amma Saudi Arabiyaan banamtee Qatar durumaa banamaa jirti Kuwait jechuudha. Kuwait fi Saudi Arabiyaa yeroo dheeraadhaaf kan cufamaa turte yoo ta'u amma immoo alhamdulillah rabbil aalamiin Saudi Arabiyaan banamtee asirratti gorsi obboleeyyan keenya isin obboleettii keessan biyya Arabaatirraa fi biyya keessanirraa gara biyyoota Arabaa fiddan gorsa ciccimoo kennuufii qabdan obboleettii keessan obboleeyyan keessan jechuudha. Tokkoffaa ijoolleen keenya yeroo biyyoota Arabaa seenan sodaa onnee isaanii qabu kirkiruudhaan hogannaa garaagaraatu jira jechuudha. Kuni maaliif ta'a? Nuti asirraa wanni barannu wanni wal gorfannu obboleeyyan keenya kan biyya keessa jira wanni nuti gorfannu sodaa tokko malee hojii hojjechuu sodaa tokko malee yeroo jarri mootuyyuu amma fakkeenyaaf jarriitti dubbatu jechuudha. Hin dubbatanii jira miti si sodaachisu amaloota garaagaraa namoota haaraatti dubartoonni isaanii amaloota garaagaraa agarsiisa. Akkasuma dhuun qabdan obboleeyyan keenya kan biyyoota keessa jira. Tarii namoonni biyya Arabaa kana deemuuf deeman namoota biyya Arabaa turanii lammata biyya Arabaa yookiin sadaffaa biyya Arabaatti deebi'an jechuudha. Isa kun immoo maaliif barbaachise? Kuni namoonni akkana muuxannoo qaban jechuudha namarra. Garuu namoonni haarofti jiranii ijoolleen haarofti gara biyyoota Arabaa deeman jiran jechuudha. As keessatti yeroo biyyoota Arabaa kana deeman maaliif deeman? Maaliif biyya isaanii gadhiisanii deeman? Tokkoffaa waa karoorfatanii biyya ba'anii karaa adda addaatu jira yookiin rakkoon jira yookiin jireenya maatii kiyyaa jijjiiraa yookiin immoo jireenya kiyya jijjiiraa yookiin abbaa manaa kiyya. Asirratti obboleeyyan kiyya tokko ijoolleen keenya obboleettii keessan kan biyyoota keessa jiran akkaawuntii odoo hin baafatiin akka biyyaan baana. Akkaawuntii gaafa baafattee akkaawuntii isii sanarratti malleen isii galuu qaba jechuudha. Yeroo ammaa baluukiyyaa kun jaalala kee hin jiru waan akkasii jechuudha. Kanaaf wanta hundi asii isin obboleeyyan keessanii dhaamuu qabdan akkaawuntii mataa isaanii baafatan jechuudha. Akkaawuntii mataa isaanii gaafa baafatan obboleeyyan keessan wanna dalagatan sana sila deemudha jechuudha. Maaliif waan ta'eef hin deemna waan ta'eefu erga deemnee akkaawuntii mataa keenyaa baafachuun dirqama keenya. Akkaawuntii kee gaafa baafatte malleen kee bakka tokko ergaa odoo hin taane akkaawuntii kee ofirratti ergadhu. Obboleettii tiyya obboleeyyan kiyya warroonni asiin dura rakkoo hedduu dabarsanii kasaaraa mallaqaa, kasaaraa jaarsaa, kasaaraa ijoollee isaanii argan sababa maaliiti? Sababa akkaawuntii isaanii dhabaate jechuudha. Akkaawuntii odoo qabaatte mallaqisi ji'aan wallahi nasiin qarshii 500 yookiin 1000 yoo nyaatte 1000 yoo achirra galfatte waggaa 2 yookiin 3 keessatti amma namoonni dafanii amma haaraa biyyaa ba'an kun waggaa 5-6 gatiin galan. Nutillee akkasuma turre jechuudha. Nutis gaafa biyyaa baanu
dafnee biyyatti hin deebine. Maaliif ree maal keessa akka baane beekna. Kanaafuu haalli biyyatti deebisaa sun nu ulfaata. Kanaaf mallaqa keessan ijoollee obboleeyyan keessanii, ollaa keessan, hiriyoota keessan warroonni immoo duraan biyyoota Arabaa argitanii deebitanii garana teettan tarii viidiyoo kan arguu dandeettan. Kanaaf jechuudha akka tasaa argitan ta'e. Kanaaf obboleen kiyyaa akkaawuntii malee biyya keessanii bin. Ijoollee obboleen keessanillee akkaawuntii qabaatan baafattan malee biyya Arabaan deeminaa. Wanni keessan hundi sumunii ta'e shilingii ta'e birri 100 ta'e akkaawuntii keetti dagalti. Gaafa kana moo faayidaa gaafa waggaa 2-3 ati galtu mallayni keessan mana naabiti lafa naabiti ebaluu kiyyaa hin jedhin. Maaliif hin jiru ebaluu kiyyaan jechuudha. Hamma dandeettee maatii keetii gargaaru, hamma dandeettee abbaa manaa kee gargaaru yookaan immoo ebaluu kiyya jettee mallaqa kee akkuma ijoollee asiin dura waa hedduu keessa darban. Ijoollee hedduutu imimmaan bu'aa jaarsa dhabee meeqa kamtu nyaatamee meeqa kamtu firatti ergate firrisinidha. Abbaafaatti kee wanna wacii isaanii danda'e dirqama keeti abbaa dhagee nama rakkate obboleeyyan kee gargaari. Garuu akkuma qabdu guutuudhaan yoo isaanitti gettu taate umrii kee guutuu biyyuma Arabaa kana keessatti fixaa jechuudha. Nutis akkasuma ture. Nutis biyyuma Arabaa kana maaliif hamma ammaatti biyyoota Arabaa kana keessa namoonni waggaa 5 waggaa 8 hamma 12 15 hamma 20 jira. Maaliif ree dubartii takkatu jira. Wallaahi dubartiin suni waggaa 30 Saudi Arabiyaa keessa turte. Dubartiin sun jechuudha. Waggaa 30 keessatti haa ta'u garuu Saudi Arabiyaa wanni isin faayidaan qabdu namoonni achitti qaamaa qabanii ilmoo isaanii ni guddifatu. Garuu wallaahi dubartiin sun waggaa 30 keessa turte ilmaan godhatte. Garuu mana takka otoo hin bitatin obboleettiin isii alhamdulillah namni obboleettii gaarii bakka gaariidhaa qabu obboleettiin isii mana bittee fi mana obboleettiin bitteessan keessa waan keessa galtu dhabdee jechuudha. Jireenyi Saudi Arabiyaa suni baay'ee ulfaata. Mallaan isaanii sassaabamu ta'e ani akka ta'e hin beeku. Anis achuma keessa ture arge. Yeroo namni walitti qabate garuu hin qabama. Namoonni biyya san keessa turanii yootuma garaagaraa keessa turan karaa kanan kan miidhamu sababa mallaqa namatti erguutiin. Fakkeenyaaf firatti ergitaa ebaluu gaarii jettee ebaluutti ergitaa ebaluu akkasitti obboleessi kiyya gaarii abbaa kiyya irra wayyaa qaba jettee karaa kanaan miidhamta jechuudha. Kun hin barbaachisu. Wanta akkanaa kun immoo deemee nama kuffisa. Deemee lafa jalatti gadi nama deemee umrii kee guutuu biyyootuma Arabaa kana keessatti fudhachuudha. Keessattuu amma yeroo argitan yeroo biyya keenya keessatti argitan haa ta'u garuu ijoolleen irra guddinni yeroo kan biyya Arabaatti deebi'an warreen ilmaan argatu biyyoota Arabaa dura dhufanii ilmaan 3 ilmaan 4 ani waan akkasii argachuudha ofii kiyya yeroo gala keessatti warroota ilmaan argatantu ammallee deebi'ee gara wantoonni kun immoo faayidaa guddaa buusan. Faayidaan guddaan isaan buusan ilmaan isaanii argatanii ilmaan isaaniitti guddifachuuf biyya ba'an. Shamarran garuu warroonni waan argatiin warroonni yookiin jaalallee qabaatanii warroonni yookiin nama lama qofatanii gargar ba'antu jira. Namoonni akkanaa kana kun namoonni maatii qabu ijoollee qabu hin miidhaman. Maaliif ilmaan isaanii guddifatanii abbaan manaa isaaniillee rakkoo waan argeef waan isaanii walitti sassaabaf. Garuu ijoollee dargaggeeyyii jechuudha shamarran amma lafaa dhufaa jirtu kuni mallaqni isaanii akka hin bittinnoofneef isin amaanaa waan kana immoo walitti qabu buukii kana baafattanii galii keessan ji'aan akka wanti keessan irra galfatu qaba. Yommuu kanan godhin himmootu kasaara akkuma amma ijoolleen bu'aa jirtu abbaa manaatii fi qabeenya isiitii fi inni immoo gaafa kana hin fuudha. Dhiirri biyya keenyaa waggaa takka 2 ta'u du'ee bada malee. Garuu kan aqlii qabu kan qalbii qabu kan jireenya of jijjiira jedhu haadha manaa isaa san eeggatee hamma waggaa 10 kataa'ee jira argaa jira jechuudha ni beeynas jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya obboleettii keessan biyya Arabaa haaraa deemaniif wanti isin dhaamtaniif akka isaan buukii baankii baafatanii buukii baankii isaanii waraqaa isaanii footoo kaafatanii yookiin bilbila qabaatan yookaan lakkoofsa isaanii mastaawishaa isaanii irratti baafatanii gara biyya Arabaa imalan. Inni lammaffaa mootuyyuu baduudha. Baduu jechuudha. Karoorri amma badiinsi hammaatee jira biyyootuma gara keessattuu ijoollee obboleeyyan keessan akka hin banne gorsa. Maaliif hojjetan gaafa ijoolleen keessan baduu eegalanii
jedhan rakkoodha. Maal inni rakkoon ree obboleen keessan kun hin badanii booda hoo rakkootu isaan ragaa mallayni isaanii bareetti nyaatama. Bakka hin jiraa miti karaa garagaraatu jira. Waldaa ijoolleen hedduun ijoolleen maan amma biyyumaan keessa jiru kana keessa dhufanii tarii wayii afaan baay'ee namatti hin beekan. Dhufanii ijoollee lamaa wayii argee akkuma tasaan yeroo hundumaa gabbaa'ee badee gadi bu'ee ijoollee machaa wayii taphachiisa. Hin bannaa jedhan. Baduun maaliif barbaachise? Maaltu si bachisiise? Yeroo amma fakkeenya mallaqa guddaan dalagadha yeroo albaatu kun akkasuma akkuma baddee mallaqa guddaan dalagdu san baasii hedduu qabda. Taaksii qabda, deebitii kiraa manaa qabda, nyaata qabda, uffata qabda. Waa hedduu jira jechuudha. Yommuu mana talabaa kana keessa teettee mallee dhiqee ji'aan achisii taa'a. Mallee dhiqee walirra sii bu'a. Mala waa hundatti waa meeqa of keessa qaba jechuudha. Suuta keessa mootuyyuu jarruyyuu gaafa si jaallatanii amala kee baranii mal damoosa san si dabalaa deeman. Hin gogoomina mallaqa laaltee qillee keessan seeni mallaqaanii asii sagalee dhageessisa dhiifama. Mallaqa laaltanii waan hin taane keessaa boru bakka hin taane akka hin seenne isin jechuu barbaada. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya asumaan inshallah wanni isinitti dhaamachuu barbaadu ramadaanni dhufee jira. Ramadaana dhufee kanaaf immoo akkamitti qophooftanii maaliin eegaa jirtanii warroon walitti qiriyyeettan ofii walii godhaa warroon walitti rifattan yoo jiraate anallee ummati kan rifattan jiraate ofii naa godhaa inshallah viidiyoo isin hojjedha. Yoo naatti tole garuu mootuyyuu obboleen kiyya hammuma dandeenyu wal jabeessinee ka sadaqannee ka quraana qara'uu dandeenyu ka dhageeffachuu dandeenyu dhageeffannee salaata keenya du'aayii keenya baay'ifachuun dirqama keenya jechuudha. Maaliif rabbiin sooma kanallee sooma nagaan dhufee nagaan galu rabbiin nu haa taasisu rabbiin nurraa haa qeebalu. Yeroo ammaa kana keessatti du'aayiin baay'achuu fi sadaqaa baay'ifachuudha. Akkasuma rakkataa kaachisi kee odoo hin taane rahima kee ollaa kee qarqaarii hamma dandeettirraa 150 guddaan jedhin hamma qabdurraa sadaqaa dhusin jechuu barbaada. Obboleen kiyya warroon natti rifattan yoo jiraates illee asumaan dhiifama naa godhaa isin jecha nama kamuufuu namoota itti rifadhe dhiisee fi jira. Sababni illee wallaa ofii namatti sirrifa nama tokko qofaatti rifadhe nama tokko san immoo dhiisee fi jira isin jechuu barbaada. Viidiyoo kiyya asumatti dhaabaa viidiyoo kiyya immoo laayikii share sabiskiraayib godha. Komentii keessan barreessaa nu jajjabeessaa. Inshallah amma viidiyoo biraatii walitti deebinutti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kul amu into bikeer.